Dibooraa nama jedhamtus ol seensisaa, Iskuu nama jedhamtus seensisaa ijoollee erga wal tuquu ta'ee jecha Anas si sattaraa ture dhiisi miidiyaa irratti hin bahini jedhee kanaaf an qulqullummaa kiyya of beeka yoo qulqulluudha jette ijoollee imimmaan Karaa kee miskiinaas nama kara kanaan galchita. karaa kee karaa ati nama Kanaafuu qindeeffatte ol nama sii seensisaa galchu taanaan karaa Dibooraa. kootis nama galchu tokkummaan qixxeetti nu dhaabbate anis nama galchisu nama Qixxeetti erga galchu dhaabbatee Dibooraa haqa miskiinaas ka anaan sababattee fatii biraa birrii qaba jetteeni ijoollee miskiina dhorgattu fidee dhufa hin kinoo ol kenniif ati seensisaa maal haqa namaa eegaa dhoowwatta Dibooraa nama ati jedhamu maal ijoollee dhoowwatta ijoollee meeqa maal ka guddifattu biyyatti isinii galee Daa'ima meeqa Maa wallaahi iyyita maa boottee na iyyita himte dhaga'e anatu kaardii dubbadhu kaleessa waan guuteef jedhu. fatiitu guuteef anatu guuteef kaleessa ol seensisaa soba jedhaniimi ol seensisaa anatu kaardii guuteef tokkummaa sagaleen haa dhaga'amu yoo dhugaa namaatiif ka dhaabattanii anatu kaardii guuteef haadha daa'imaati waan aannan hin bitadhu dhabe jettee jecha birrii kuma meeqa isii nyaatte kanaaf dibooraa seensisaa hundi keessan dibooraa qofa osoo hin taane iskuullee sagalee kiyya itti ergaa fatiin na dhoorgate mallaqa jettee nama kana Na dhoowwatte burjaajesse sirriidha kun ammayyuu dubbachaa seensisaa. jira. Fatii na Bakka dhoowwatte dhoowwachuun jechaan kiyya jira birrii bara. 30 ifa ummanni argee bara dhoowwachuun kiyya akka hin jirre Birrii 30 riisiitii immoo maali? guyyaa sanin Maaltu birrii baasa. 30 godhe? Maaltu Keessa 30 godhe? dhageettaniittanii dibooraa galchaa. Guddii isii dibooraa galchaa. Iskuu nama jedhamu galchaa. Ijoollee ani isiniin jedhu kana hunda galchaa. Maaliif maqaa kiyyatu jarrarran na bade. Iskuun illee dhuftee Aboo keessaan an moditara fatii hin mallaqa sirraa qabu. qabdii mi Maal zinnaash ijoolleen? kenni. Callisa abbaa jifaar maal Miyuutii taate warri na dubbatu gootan malee haqa miskiinaattu asirra fide waan ta'eef ijoollee kanas seensisa. Waa'ee haqa kiyyaa suuta taragaaggaanii dubbadhee jira. Warra ifa ta'uuf ifa ta'a. Ani immoo akka narra hin jirre ka hubattan na hubattan ka na beektan na beektan. Miskiina haqa miskiinaattu ijoollee maatii ofiitii waan aannan hin bittu dhabdee ijoollee kanneen seensisa. Maqaan kiyya jararra na bade waan ta'eef. Ani karallee wanni an dhufeefi haqni akka narra hin jirre hin beeka. Haqa miskiinaattu isii fide tiiktookii irratti osoo ani taa'i jedhuun osoo ani dhiisi jedhuun kana waan ta'eef seensisaa ijoollee yoo haqa namaa ta'e jettanii. Ummanni argee bara akka birriin galchaa yoo dhugaa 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 shamaraatiif ka dhaabattan ta'e dhugaa imimmaaniitiif yoo ka dhaabattan ta'e seensisaa dibooraa nama jedhamuuf nama iskuu jedhamu. Fati, Fati, Fati Anallee anaa maqaan jara waliin Fati. tuqame. Qoy waliin haasofnaa Fati, qoy al tokko. Qoy Zinnaash, Zinnaash qoy labbee dhiiroo qoy. Tokkoffaa yoo haasofnu miira keessan galu. Dhaa dhaggeeffadhaa. Miira keessan galu. Nama gurguddaa jenneerra. Keessaan illee dubbiin keessa Abbaa waan Jifaar sirriitti miidiyaa gahu keessummeessi ishii xiqqoosi. waan miidiyaa gahu miti jenneerra. Keessaan illee isinitti himneerra. Zinnaash qoy Miidiyaa qoy. wanni ga'eef. Qoy qoy Jaafar kiyya Zinnaash. miidiyaa wanni ga'eef Qoy aboo ana Fati. makataa na godhatte makataa na godhatte wanni isin hin galle isin birriin 30 miidiyaa nama hin geessitu obboleessa kiyya ijoollee yoo birrii gaafatan fatii biraa qaba jettiin sagalee na dhageeffadhaa Qoy isin mee qoy waan ree isuma haasofnu dubbachuu kana deema. hubadhaa. Fati qoy qoy Fati. Dee. Akka qoy qoy qoy. Akka dhiiraatti haasofnee akka nama guddaatti haasofnee boona. Zinnaash ni hatte isiin hatte qophaa himachuudha. Amma waa'ii fatiitiif waa'ii zinnaash qofa feetna laa fatii dhaggeeffadhu. Zinnaash hattu yoo taate qophaa isiin himachuu qabdu. Maal taate fati qoyya. Zinnaash hattu Ani qoyya. bar isin himachaa hin jiru maqaan kiyya maa jarra Qoy qoy. Amma gatee jirti. Ijoolleen kunniin akka naa beektuuf ijoollee kana seensisaa jedhaa jiran. ilaa amma dhaggeeffadhaa obboleewwan. Jaafee. Akkamitti dubbanna? Jaafee na geggeessuu dandeessu ani yoo afeefis haa afu isa wajjin iyyuu hin barbaadu Garri namni deemamu haqina hin jiru. Uummanni Oromoo kun argee jira. Miskiina namaa yoo baasuu barbaadan nama 300,000 wayi. Garri deemamullee hin jiru. Ijoollee tanniin fidaa ragaa kiyyammoo haqa kiyyammoo argitaniirtanii. Sababbii maqaan na belleessituu fatii biraa birrii qaba jetteeti dibooraa fa'a kan akka iskuu seensisaa ijoollee. Kanaafuyyuu yoo haqa baasuu Ani barbaadan isin jechuudha. keessaa na dhaga'uu hin dandeessan. Amma waa'ee keessa yeroo xumurree kaane ijoolleen zinnaash himattuus qophaa'e. Ilaa ka fatii himattuu qophaa'e amma dhimma keessan finnee kaana. Wallah obboleewwan maal taatan? Amma dhimma keessan finne. Ka fatii himattu yoo jiraatte kunoo tokkummaadha abbaan manaa nu miti. Nu koo an amma isin walitti tolchuu dhumne fati nu hubadhula. Isin walitti tolchuu dhumne. Dhugaa gidduu keessan jiru ilaallee keessatti illee ilaalleerra asitti illee ilaallee isii fuulduratti fuulduratti ummata fuulduratti waan gidduu keessan jiru ilaallee kaaneeti. San booda yaa namni si nyaatte laa kunoo tokkummaan. Yaa namni fatiin si nyaate yoo jiraate kunoo tokkummaan maa ummatatti yeroo dheeressina bar yeroo nutti dheerata waan ta'eef. Amma guyyaa birriin sun gale eegaarra nu gidduudhaan walirra kaatan isin. Mucaan hin jiru nu biraan nu dhagaan jiru. Ijoolleen modiitaraa miutii isin gooti isin banattanii walirra kaatan. Akka inni hin ta'u. Rakkoon qabu ijoolleen haqa nama tokkorraa qabdu anarraa ka qabdu qophaa'i wallaahi tokkummaan kunoo la mana isaa jirra. Eenyuunuu yoo ta'e isteeppii isteeppiin itti adeemnu dura dhimma keessan fixnee isin walitti nagaa goonee san booda haa ta'u jechuuf malee Yaa namni Zinnaash qulqulluu, Fatiin qulqulluu, an qulqulluu jechuuf miti jechuudha. Amma guyyaan Zinnaash biyya kanaa galte osoo hin taane, sorry, guyyaan birriin ergameef dhufutti tasgabboofnee teenyee guyyaa san eegnee ka waggaa 10 hin baasa, waadaan galaaf rakkoo hin qabu. Yoo waa sirratti hafte akkuma gaafa ilaalluu sana ni kafaltaaf. Yoo waa sirratti hin hafne waan dhiifa sitti balleessite dhiifama si gaafattee deemti. Yoo sirratti hafte ni kafalta. Kanuma dubbiin Wallaahi amma kafala ummata kanarratti, wallaahi qasaman billaa, ani muslimaa dinaariin irratti naf hin kakadhaa, sharafa guyyama san bichaa baasa, wallaahi summa wallaahi bakka naan isiin irratti naf Wallaahi kana ani ani immoo kan ani dubbataa jiru immoo kan aareef ummata na dhagaha. Ibsaan qofti hin beekin, waan kana isatu beeka, ka waggaa afran irraa baasa, ka waggaa takkaa dhiisi, rakkoo hin qabu. No problem. Guyyaa isaa qofa fida. Ammasitti immoo ammasittis nama guddataa walirraa waccinaa bakka. Eega keessan fixnee kaane, yoo namni dhufee Zinnaashiin sitti mate keessummeessi Laala tokkummaatti. Natti matuu miti, Jaafar, na dhagahi mee, waan takka si hima, waan siin galin. Fatiitu dhoorkatee mallaqa kiyya kennasitu na dhoorkatee jedhaaran, ati maa namaan Fati hubattanii? takkaa muyti qabadhu mee. Fatiitu Dhiifama wajjini. Fati oi takkaa muyti qabadhu yoo dandeechi. Yoo Astaghfirullah. dandeechi takkaa muyti qabadhu. Kan Fati Aboon Fati kabajaasi. waa inde Fati takkaa muyti qabadhu mee. Fi Ila mee micaa ilaala. wajjiniin immoo ishiin naa kennuu diddee siin kennu naan jette kan jettu yoo ta'e, naa fidaa, ammayyuu naa fidaati, rakkoon hin Fatii maal jiru. biraa qabdaa? Fatiin akka hin kennine jetta, uummanni guyyaa birrii 30 wayiitu ka qabdu hin jiru. Fatii maa Maayyi guyyaa taphati baasaati. Tasgabbayaase, akka mucaa dhiiratitti tasgabbayaase, tasgabbayaase, yaaqi sirra jira. Amma Diboora Beektaa? ma fidaa, haqni irra jiru uummanni arge. Tani Fati waan inni isinii godhu tokkollee hin jiru. Anis wanni isinii godhu tokkollee hin jiru. Cubbuu fudhatu warra jala teessanii koomentii barreessitan. Hanqi Iddoo kiyyaafan dhufee dubbachaa jira. Dhaggeeffadha. Haqqi kiyyaafan dhufee dubbachaa jira. Yoo ta'e haqqii kana nuu baasaa, yoo hin taane immoo dhiisaa malee, warri kun akkasumaan koomentiidhaan wacanii rabbi isin gaafata, hin gaafatamtu gaaf tokko. Iyyuun nun barbaachisu, qajallee dubbanna. Bar tokkummaan Tokkummaan rakkoo qabda. Tokkummaan Riisiitii maa tokkummaan baasuu miyuutii nama hin godhani. Riisiitii maan finne, guyyaa isiin galte maan finne jedhaa bar. Baasuun maan danda'ame? Ji'a saglaffaayyuu baasi, Jaafar, ji'a Guyyaa saglaffaa. guyyaa birrii ergi guyyaa birrii ergiteef sana qofa nuu fida bas. Akkamitti baasuu dadhabda? Wanni isiin baateef hin beekta, wanni beekuu qabdan tokkummaa yoo hin finne ta'e ilaalaal, sababa kiyyaan kaafameemi. Dibooraa as jala jirtu galchaa, ijoollee as jala jirtu. Ana waliin burjaajessitee maal gooti? Fatiitu birrii na dhoorgate jedhaa ijoolleedhaan birrii biraa qaban boochisti isinii galee. Ijoolleen sun immoo as jala jirti. Yoo haqni ijoollee shamaraa kan isin qabu ta'e, Dibooraa, iskuu ijoollee jedhamtu, ijoollee as jala jirtu, ijoollee Bahreenii galchaa, suuta dubbataa jirraa jecha, yoo haqa namaa kabaasuu ta'e isinii galee, ana makataa godhattee, ana dindila godhattee, isa biraa birrii qaba jetteeni ijoollee dhoorkatti, hin kaadamee haqa kiyya dhabee jettee ijoolleedhaan, eessa dhabdee haqa kee? Fatiitu na dhoorkatee jettee. Kanaafuu miskiinni sababbii kiyya rakkataa jira, kanaaf ijoollee san naa fidaa isiniin jedhe, hin baddee deebisaatii ijoollee san fidaa, haqa namaa baasaa. Haqa, wallaahi aziim, wallaahi rabbi na argaa. Rabbi as keessaa nan baasini, kaardii anatu guuteef kaleessa, waan kaardiin guuttadhu hin qabu Fati jettee imimmaan gadi naxxee. Riisitii qabdi Diibooraa. Dhugaaf yoo dhaabattan fidaa, ani konfidensiin isinii dubbataa jira. Diibooraa fidaa, isinii galee, Diibooraa, iskuu, ijoollee as jala jirtu, ijoollee isiin maqaa itti na belleessitu, Fatii biraa qaba jettee gowwoomsituun birrii kumaatamaa olii jecha kaadha birrii 30 kana dubbattu kana bira amma takkaa lamaa miti waan ta'eef, ijoollee kanaan amma isinii ol galchaa, warri moderator qabdan ragaa qaba waan ta'eef ol seensisaati haqa namaa furaa yoo dhugaa ta'e. Isinii galee, buutee deemteerti waan ta'eef. Ilham, Dibooraa seensisi. Qaba moderator. Maa baate Zinnaa shamma deebisaa Anatu Jaafar. Ani harkaa qaba, garuu isin maa wal dhaggeeffadhaa mee? Dibooraa takka barreeffadhu. Dibooraa ta jedhamtu lakkoofsa takka barreessi. Namni obboleettii qabu obboleettii namaa Dibaabee. akkana hin godhu. Ana jalatti makataa godhattee miskiina miidhuu hin qabdu. Imimmaan buuftee jaarsa kiyyaan sababbii isii wal dhabee maal daladee galte naan jedhee warra kiyyaan jaarsummaa si'a meeqa yaani isiin haa himattu, anamma irraa himuufii miti. Nama tokko Maaliif nama hin jiru buusistu? ka biraa. Ilhaam Dibooraa seensi Ilhaam. miskiino. Laala. No, Dibooraa sin galshinii amma tokkummaan dhufutti Dibooraa sin galshinii ishee deebisii galshiitii kan jiraa Fati. murtii argatu. An nama Yeah. takka illee hin buusne gashuudhaayyuu na didaa jira. Sagaleen koo Hin jira. galshinaa nama tokko. Abbaa Jifaar jira sagaleen kee jechi kee sirrii Abbaa Jifaar wanta Fati, Fati, wallahi dogongora tokko dogongoraa harta. An fuulduratti sitti himu. Zinnaash hattuu yoo taate fuulduree sitti haasofna. Kan hatamte qophooftu dura keessa xumurra atuu sana booda itti dabarta laa. Guyyaa risiitii galchiteef sana birrii isiidhaaf ergite sana fidi. Zinnaash atis yoo qabaatte fidi. Dhugaa keessan fixnee kaane Zinnaashtu hattee manni tokko Qoy qoy.